ajajaa olaanaa Abaaboo Oboo Jaal Gammachuu Abbooyyee qabannee dhiyaannee jirra. Jaal Gammachuu Abbooyyee waliin dhimmoota adda addaa haala Oromiyaa keessaa akkasumas dhaabicha Abaaboo Oboo hagaa gaanfa Afrikaatti waa tokko tokko irratti dubbanne yaada isaanii isiniif dhiyeessina. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya keessummeessuun kan isin waliin turuu ani Daandii Elemooti. Ayyee Jaalgammee baga nagaan dhuftan. Eedenne Jaal Daandii atileen baga nagaan eegde. Ayyee tole egaa haala rakkisaa keessatti yeroo keessan fudhatanii nuuf dhiyaachuu keessaniif guddoo galatoomaa jecha. Egaa Jaal Gammachuu gara gaaffii keenyaatti dabara. Egaan mooraan waraana bilisummaa Oromoo raafamaa jira. Diigumsa qoqqooddii waan akkasiifaatu afarfama. Kana gaafa jennu yeroo darbessi haala sabatiinsa mooraa irratti yaada keessan ajajaa olaanaa waliin dhiyaatanii laataniittu haa ta'u malee uummanni raafamaa fi burjaajii keessatti akka hin kufneef hoggansi yaada isaa qooduu fi waan jiruuf qabannees hin dhiyaanne. Egaa riphee lolaa keessatti rakkooleen akkamiin mudatu? Seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti maaltu mul'atee beekaa? Har'oo dhaabni kun maalirraa baratee maalis fakkaataa hubannoo jabeessuudhaa fi asirraa kaana kanarraa nu kaa Jaal Gammachuu? Ayyee fayyaa ta'ii. Egaa dhaabii qabsoo riphee lolaa gaggeessuu addunyaa tanarra jiru maraa keessatti rakkooleen adda addaa hin dhalata. Egaa kennammoo adda bilisummaa Oromoodha. Ganna shantamaa gaggeesse har'a ga'ee jira. Egaa kana keessatti wantoonni mul'atan kan seenaadhaanis qaamaan illee keessatti argame arge tokko tokko kaasee waan har'aa immoo itti dhufuun barbaada. Egaa jalqabumarraa kaasee rakkooleen jalqabde uumamuu isaa dheedhiiti jalqabde. Egaa jalqaba sanarratti warra dirree jiruu fi warra magaalaarraa gara dirreetitti deeme yeroo walitti dhufanitti saniin dura gaa warri magaalaa jiru haala dhaaba kana qindeessuu caasaasaa waan hedduu lafa qabsiisuu irratti hojjetaa ture. Egaa warri dirree jiru ammoo quunnamtii hin qabu malta akka deemu hin beeku ture. Gaafa dirreetti gad dhufan inni kun akkaataa warri dirree jiruuf itti herreegaa turee fi akkaataa warri magaalaadhaa dhufe itti gadi dhufe sun rakkoo uume. Agartee egaa kun bakka kanatti qaami riphee lolaadhaa tokko hoggansa gaggeessu ifaaf qulqulluu waan cufa abdeet wal godhuun rakkinoonni akka dhufne taasisu ture. Egaa kun isa jalqabaati. Kun rakkoo isa duraa oguu ta'u isa lammaffaati irratti ammoo rakkoolee kanaayyuu ilaa filaamedhaan furuurra namuyyuu yaada isaa dursuun kun ammoo deebi'ee egaa miidhama kasaaraa guddaa dhaaba irratti fidee bakka lamatti bahuun dhalate jechuudha. Egaa inni kun isa jalqabaati. Egaa kana keessatti kasaaraan yeroo san mudate kan mul'ate yeroo chaartaraa ture jechuudha. Yeroo Tigree fi Dargiin kufe gaafa san rakkoon dhalate sun yeroo sanatti tokko ta'amee deemni dhabuun sun paawarii waraanaadha. Yeroo sanatti gannu buusee warri ammoo paawarii waraanaa guddaa qabu akka barbaade tochuutti isa geesse jechuudha. Egaa gufuu ta'e yeroo sanatti jeequmsa ta'e. Egaa jeequmsa sun waraanaalleen yeroo sana ture hin facaase. Ganna 17 dabre sanatti waraana gaafa sana faca'e hin geenye jechuudha. Kasaaraa guddaadha jechuudha. Egaa sanbiras dabramee bakka lamatti ba'amee osoo bakka sana dhiibame hin naqqabamin
chaartara seenuun dhufe wanta duratti jedhe san cuftiin mudate jechuudha. Sanaan boodagaa dhaabi kun akkanumatti dhufe yaadii walitti agarsiisuun wal dhugeeffachiisu dhabuun agartee hir'inoota yeroo sanaatti chaartara keessatti fide boodarra ammoo deemee egaa korri sabaa hatattamaa 98 Somaaliitti taa'een booda akkasumatti bal'atee dhufe. Egaa deemee rakkoon sun osoo hin furamin 2005 irratti haalota wal hin fudhanne tokko dhalate wal fudhachiisuu dhabuun mul'ate. Sanarratti saayidii qabachuutti gaffide jechuudha. 2001 deebi'amee bakka lamatti akka bahamu taasise jechuudha. Egaa silaa jalqaba seenaa kabarannuu fi tokko waan gaarii abbaan kee yookaan namni si dura jiru sun godhe akka sanarra deebitee jabaasitee jabaa goote yookaan duratti tarkaanfachiiftu godhuudhaaf barata. Lammaffaan ammoo rakkoo yeroo san keessatti muudate adeemsa kee egeree keessatti akka inni deebi'ee si muudanne barumsa irraa fudhatta. Qabsoo gaggeessaa jirta. Warraaqsa kan gaggeessuu jirtu. Qabsoon kun ammoo kan sabaati. Abbaan qabsoo kanaa saba ilma isaatti gabbaraa jira. Fedhii fi yaadi isaatiillee achirratti hundaa'ee ilma isaatti gabbare. Kanaaf kan qabsaa'otaa osoo hin taane kan sabaatii jechuudha. Ilma isaatti gabbare. Qabsaa'onni kana laaluun malan. Kana laaluun hanqatee 2001 odoo sanarraan baratamin deebi'ee rakkinni akkasiidha, jeequmsi akkasii, raafame akkasiidha sun 2001 dhalate. 2001 ogguu dhalatutti isa duraatirraa dhaabuma keessattii fi nama murtaa'e irratti tutture. Yeroo 2001 dhufutti ammoo hawaasas darate. Hawaasis bakka lamatti ba'uun namuu yaada isaa garagaratti namaatti himachuun nama dammaqachuun inni kun hawaasichas lama qoode. Dirree waraanatittis waraana bakka lamatti qoode. Dharraalee kana keessatti egaa yeroon sun yeroo murteessaa ture silaa seenaa sanarraa baratame tokko tokko jalatti yaada isaa kana deebisee wanni kun kan nama qabsoo godhu miitu osoo hin taane kan isiin miitu saba. Kanaaf qabsaa'aan ammoo kan fudhatee miidhama soo qabaate miidhama sana ofitti fuudhe gartee qabsichi akka miidhamne duratti harkaanfachiisuu achirraa barame sun achirraa baramuu qabu sun iddoon baramina hafe. 2001 sunis bifa kanaatti hawaasa as daratee bakka lamatti qoodutti geesse. Boodarragaa humnaan furamuudhaaf deemame sun yaadii gamlachuyyuu humnaan furuudhaaf deemu sun gam tokko waraana keessatti akka deebi'ee waladhuun muudate. Achiin booda qaami tokko gara mootummaatti gaduu dhufe kasaaraa guddaa fidee jechuudha. Osoo kana keessaa hin bahin antu kanan qaamaan keessa jiru. Hawaasichis akkuma lamatti qoodameen osoo jiru adeemsa keessatti xiqqaatu jijjiiramni dhufaa osoo jiru waraana gaafa 2001 dandeettiidhaanis baay'inaanis keessattuu dandeettiin qondaalota yeroo san jiru osoo ganna 8 bakka sanatti hin deebi'in 2008 deebi'ee dhufe jechuudha. Egaa 2008 deebi'ee dhufe bifuma sanaatittiin 2001 irraas sanaan dura turre irraas akka inni kasaaraa saba kanatti fide akka Oromoon itti miidhamte akka Oromoon tokkummaa isiitti dhabde osoo lakkaa'amee jiru kan bahameef sabaaf ta'e garuu miiraan deemmiin kiyya caala jechuun yaada wal jalatti galuun walii dhabuun miidhama kaleessa san ammas deebisee daree
agarte kana khaysatega wanti saba kanarrage midamni saba kanarrage baaye guddada afsoni sa durata kan tarkan fanni sagode hamle satis buse kumla maf saddetisun debie bakalama sadit garashanitit debise oso tokkotae dinati fulende fatin kumla maf saddet wanta tataame namuyu garagaran kasetti qodame gale kan agarratu rejechu duba sila qabson qabsan qabsogod isa dura jirurra isa duratirra inni lammata baratu isa lammata tillen yo birde batetat inni sadaffan tidrummal kammi amajiru sabich qabson kun kasabat fedi fi ha ino kana katani tidemo mukiye chala kiye chalan osho kadun fata et angagesa jirtu kasabat waljalat galamun abun yaada kana wali ararsu abun mi amot kasarot agarte sadarka sanat hinjen fidu zati ga deme deme qabson kum baka amma jirru kanat ge harra ammo qabso kana rakolen gafa sana fide waan harra lata jirru kana hanqisu dandau akadebi darana babato akadebi ummati kun timidam sadarka ganno ta jan dabre kun kesatti dabarfam shuftiyu wanta sanarra kam maddeju agarte so sila nami qabson nami abakana ganna shantama lakufise sena gudda injifannos gudda kan qab wan bae khaysara kole addada khaysa ofitir kanno andabre bakkana ge agarte harraf galato hero amma khanatis debi ammo rakkina khalesa sanarra nami barachu abun hirinota addada sanaf debi ammi ammas bakkakennamut mulate eganuti hero amma khanati manke sejira kajette ubanna kanarra kane ami hamma qabso kadagegesa jiru abaon obon waran diblisuma oromoda wanta khalesa dalagame sanarra wan hanqate sana te wanta rakoleta an ammo bif akakanatin akkenni fure ititar kanfatu tattafatatum carraqatum malif jennan yaada yo gargar lembetat ifte dela khanat waregam barbaachisu baafte lubbu sofesitate lubbu fesifte akkenni gargarin baane duratti tarkanfatu godudat isakanatu qabso kana duratti tarkanfati isakanatu oromo abbaabiyyu masatitti deebisa waantaatef fedi dunfada okan sitti dagamu mira sitti dagamu yokan yaad sitti dagamu san liqinsite waregama waregama jechun tokko lubbu dabte waregama lubbuti qama waregamta sadaffanammo sa qabso kan duratti tarkanfati sochu miidamu lensi fesis miidama san liqinsu qabda akka dunfati jechu akka dunfati waregama san ofitti fuudu qabda aati godaa jirtu kasabaat kan keetiti miti aama wareegama tagarte so isa kana fudachuuf wal fudachiisun yeroo dheeraadhaaf tattaafanne walitti isa keerne waan baay'ee keessas wal dabarsine kan ta'uu qabu isa kaleessatiiniti kan ta'uu qabu wareegama amma jedhe kana cufa fudhanne laafinoota walitti akeekuudhaan tokko taatee deemmii qabda deemmamuun male Oromoon waan hedduu qabdi. Namoonni hedduun garuu waan Oromoon kaleessa keessa dabarte itti fayyadamaan turre itti fayyadamuttis hin jiru. Rakkinoonni adda addaa keessattiyyuu waan sabaa tuqan am fakkeenya booran keessatti oggaa fudhatte waan boorantitti itti bu'u nami wal dhabee kan boorantittii tokkummaa booranaa sana laaffisuudhaa deemu yoo ta'ee araarisaatillee dhiibate taate eebbaan obbaase. Maaliif? Isa kana paawar kana hafuuraan beekaa jechuudha. Lammata ittiin deebi'u.
maalif wonni kun isaan bir dabreetu saba kana waan miidhuuf dubbiintun akka kanatti kan keeti situ badii jedhuun ooyinni harate kaan isaree akkasittiin fide wanni sun walqabattee laaqamtee taate eebbaan obbaase. Eebbi kun ammoo kan bakka amma jedhe kana ka'a keeku jechuudha. Egaa qabsoo kana keessatti silaa wantoonni hedduun rakkinoota itti furuu dandeenyu danda'amu akka sabaa kanatti hedduudha jechuudha. Seenaa sanarraa yoo baran wanni kun qabsoo Oromootiif bu'aan qabdu kan hojjennuuf saba kanaaf jedhame yaada kee cabsite achuma keessatti yoo barbaachisaa ta'elleen achuma keessatti qabsoo gootee yaadi sunuu qajeelaa ta'elleen achi keessatti sirreessuu qabda. Sirreessuu maltee malee akka kaleessaa sanatti arra Oromoo waan miidhu, Oromoo waan qoodu godhuu hin qabdu. Kuni waan seenaa keessatti Oromoo muudatee dabreedha. Gar fuulduraatiifis muudachuu hin qabudha kan jennu bifa akka sanaatitti egaa rakkooleen dhalatan keessattiyyuu yeroo ammaa kun baay'eetti ulfaataadha. Egaa qabsaa'onnis hawaasi keennas akkan duratti jedhe sana keessatti barnoota isaarraan fudhanne namuyyuu qooda keessatti fudhate isa dirree jiru qofaaniti. Kana keessatti kanan kaasuu barbaadu gaafa rakkoloonni kun ammaa olitti tuqe sana kaafamu kan irraa yoo beekne illee taate isa lamaan kana keessatti gaafa rakkoon sun dhalatte rakkoon sun muudatte qaawwi nyaaphaa nutti baname. Hawaasa keessatti illee Oromoo fakkaatee hawaasa seenee hawaasa kana ittiin gargar qoode akka yaadi sunuyyuu gar tokkotti hin dhufne goosisu ture jechuudha. Dirreetti illee gaafa rakkoon tun dhalatte ka'anuu keessatti argee beeku keessatti nutti ergame warra waliin turerra warri keessa dhufe sun akka rakkoon tun babal'attu godhaa ture jechuudha. Keessatti ammoo ka'ammaa yeroo dhiyoo as keessatti taa'ame kun qaama biyya hawaasaa jiru kanas hirrinoota jiran akkan duratti jedhe sanatti furachuudhaaf tattaafachuurra rakkinni kun sabuma miidha jedhamee ka ofii dursuurra liqimsanii wal fudhachiisanii sabaa kaleessaa isaanii sanarraa badhatee qoodii inni achitti godhu dirree kanatti guddaadha. Kana godhu dhabuun bal'inaan kan qara dabreetirra kan yeroo kanaatitti irra guddaadha. Waraanatti illee waa galchuun bifa akka kanaatitti walitti buusuun kanneen akkasittiin haalleen hir'inootaa fi laaffinoota jiran kana babal'isuun wantoota akkas akkasiidhaa sun yeroo dheeraadha nurratti hojjetamaa ture. Egaa barnoota jechuun seenaa barachuun silaa waan barate san wanna san hojiitti hiikuu qabdi. Angaruu hin dhagaamee malee miidhama isaatiif seenaa sanaayyuu qulqulluutti namitti laaluu dhabuun miidhamoota ammoo ammas hafuura amma jiru kana fidee carraa kanaan sabiqeen warraaqaan warraaqtoon waan keessa dabrame kana seenaa dabrame kana qaawwota uumamuu fi akkasitti keessee namee godhamaa kaleessa akkasitti dhufe kana irra deebi'anii kan laalan boruufillee kan ta'uu danda'u akka kanatti yoo hubatan qabsoo kana gara fuulduraatti tarkaanfachiisuu hin danda'amu yookaan ammoo akkuma kaleessa sanatti ta'uudhaa deema. Garuu akkaan amma siin jedhe kanarraa kan ka'an wal jalatti deebi'u waan barbaachise wal morminee wal falminee kun hin ta'uu qabsoo Oromootiif hin fuudhu wanti nuti kalee seenaa kaleessa dabre rakkoo akka itti furamu dhabnee gargar bahamee bakka sadii afuritti bahamee diinaaf karaa saaqame kun cufti ammatti ta'uu hin qabu. Yoo dogoggorris jiraate, yoo badiillee jiraate, yoo miidhamillee jiraate, ka sabaa sanatu durfamuu qaba. Ka Oromootu duratti deemtu sunitu keessattiyyuu yeroo ammaa kana keessatti wanta deemaa jiruu fi haala paartii keessatti deemaa jirurraa ka'ee miidhamni Oromoodhaa guddaa ta'u. Ati qabsoo kabaateef saba kanaaf kanaaf dhuunfaa fi miti jedhamee walitti agarsiisaati
ega gam tokkotti deebisuudhaaf tattaafatamaa ture, ammas ittuma jirama. Egaa wanteen hedduutu jira. Wanti jal'ates mar tokkotti qajeeluu hin danda'u. Laal waan jal'ataa tokko amma muka jal'ataa tokko muratte battalumattan diriirsee qajeelchaa yoo jette hin cabsite. Guyyaa guyyaadhaan ibiddaan qaqanii as garagalchanii takkaan garagalchanii guyya tokkoon akkas gootee steep steepaan fuutee booda sallata sana yookaan ulee sana qajeelchita. Yoo ati ammoo yeroo tokkicha sanattan qajeelchatte hin cabsita jechuudha. Egaa adeemsa keessatti akka kanatti kaammaate qajeelchuun wanti guddaan tokko ammoo mammaasa Oromoo keessatti walii galan malee alaan galan kan jedhu waan salphaaniti. Keessattuu qabsaa'otaaf. Kanaafuu liqimsuu qabda, liqimsuun qaba, anatu jiraa jennee yoo fudhatamullee hin baate taate keessatti teette akka inni deebi'ee qajeelu qabsoo godhu yoo lubbuullee si feesise taate lubbuu baafte qajeelchu malee alatti baasuun kakaleessa Oromoo cabsee wareegama kaleessaa hanga sana silaa bu'aa qabeessa ta'uudhaan malee akka inni deebi'ee har'as wareegama dhibiidhaa bahu taasise. Kanaaf kun akkanatti deemmii hin qabu. Egaa hanga tokko walitti beessaati. Sadarkaa amma akka dirreetti irra jiru akka amma deemamaa jiruu fi hafuura amma jedhamaa jiru kana miti jechuudha. Kamiyyuu waanan amma kaase kana fudhataa jira. Iskan malee ta'u qaami kamiyyuu ammoo deebi'ee of laaluu qaba. Wanta waan kana affeeree cufaa laallatuu qaba. Oromoon gar fuunduraatitti keessattuu yeroo sa'aatii amma kanatti deemsi Oromoodhaa bakka inni jirurraa kan qabu amma bakka inni jiru haalli impaayiritiin tun itti jirtu miidhama Oromootitti dhufuudhaa deema. Kanaaf kakaleessaatirraa barbaachisaa taanaan lubbuulleen safeessituu keessatti qabsoo gootee sirreessuu qabdaa malee alatti bahuun hin jiru kan jedhu. Egaa wal dhidhiibatuma egaa sadarkaa amma hagas deemurra hin jiru. Garuu wanti qabsoo kana keessatti laafinoota yeroo yeroodhaan dhufe barumsa kaleessatirraa hir'inni kaleessaa naa miti qabsoorra jiru kanaa miti. Kan inni miidhe saba kana, kan inni miidhe wareegamni akka itti dheeratu godhe, rakkoon akka itti dheeratu godhe, dararri har'aa akkasitti irra ga'u kun sababa sanarraa kana godhe. Kanaafuu isi sun yoo akka sanaatitti deebite taate isa kana dheeressuu ta'uu isaa. Kanaafiyyuu liqimsuu qabda jedhame. Egaa akkuma duratti siin jedhe adeemsa keessatti mar tokkotti wanni qajeelu guddaan jiraachisaatu akkuma siin jedhe bifa kanaatitti haala amma akkas hafuura hamaa bal'aa deemu kanarra kan jiru osoo hin taane bifa kanaatitti wal fudhachiisaati kan itti deemamee fi kan milkoominatti ittisa argan. Borus ammoo kanatu gaafatama guddaadha. Kanatu ulfaataadha. Maali Oromoo kakasaarte qabsoo ganna shantamaa qote baay'eetti ganna shantamaa jechuun muuxannoo guddaadha. Nuti warruma qabsoo ganna shantamaa san kaayyuma kaleessa san fuune isuma kaleessa sanaan hojjechuutti jirra. Ammoo waan jansaa isaanirraa fudhanne wantoon ammoo akka laafinaatti kasaaraa yookaan qabsoo kana akka inni harkifatu godhan san deebinee sirreessuu jijjiiruu qabamaa malee isuma sanatti deebi'uu akka hin qabne akka inni kasaaraa qabu walitti agarsiisaati. Egaa akkuma duratti sii kaase qaama kamiin iyyuu wanni kun akka hin dhiphanneef wanti godhamaa ture baay'eetti guddaadha. Kan yeroo dabre baroota dabre waraa dhaaba kana keessatti muudate akka inni walitti hin deebine godhamaa ture san caalaa yeroonis gaafa sana namni aangoorra turee fi akkaataan inni waan kanatti itti fayyadame qal'aa xiqqaa ture. Yeroo ammaa kanatti ammoo bifa jijjiirrate. Kabeessumaan dhufe hawaasuma kana maqaa dhaate qabsoo kana yaada kana balleessu yaada kana doomsu jalqabe ganna torbaan kan
ሰው አካታን እኒ ቀዌ ጫላን ሶንታን ገሮት አደዳቲኒ ኡመተ ከናም ኡመቲኩን ቃፕሶንቱኒስ ኡመቲኩንስ ዮ ገርገር ሂንቆቲን አከበር ባደነት ዴሚ ዋንተ ሂንደንደነ ከመከለስ ተራዋን አላኒ ጋ ሱሚሌ ነደዳ ፈጫሱን ዋንከና አከኢኒ ዩቲ ኢትቀበነ ከነቲ ሚዳ ማጉዳ ኳን አከን በርባነት ኡፉባቱ ሰኩድረት ሲንጀደዋን ተማት ተቆ ቀጀል ጩዳ ፊሮፍ ተዋንታት አዘርጋ ተነራ ሀጅራቱ መለ ጋ ሀጅሩዎቹ ከናፉ ሪፖሎላ ከሰቲ ሴና ሪፖሎልቶት አደዳው ጋፉደን ኢኑም ጅራቹ ሁምና ወልጻብሴ ፍሬ ከገርቶ ኮት ደብረንጂ ገሩ አከካናት ሊቅምሴ ከሰቲን ጉዳት ቀብሶ ጀበስ ገራ ብሊስማትቲ ከገሄት ረጅራት ከታውሳኑ ከናፉ ሐርሳሚት ጀጁን ኑቲ ነማ ኤክስፒራንሲ ገና ገሲዳ ቀብሶ ገና ሸንታማ ጎዳ ጅሩ አከሚንታው ጀደመን አለት ጋ ሃሉ መጀሮቲ ፊ አካታ ቀብሶን ትደም ቱራ ከኤ ፖፍታ ጅጅረተ ቢፋንታ ቢፋይኔ ገምነን ሲታዴ ኡመለ ሲላ አን ዴቪኤ ረክኒውን ነከሲዳሱ ኮውታ ኡመለን ኡጋላይ ያል ዳንዲዮን ከይሳበ እንበቁ አገናን እንጀቹ በርባዳቹ አይ ገለቶማ ሜ ገራ አላ አብቻ ገመሶቺቲን ካስኔቱ ጋፍሌቶ ኮቶኮት ዴቪና ጋ አላ ወሊ ገላቲን ኢማሉ ወሊ ገላ ወራኒ ብልስማሮ ሞ ፊ አምኒያ ባውቦ ታሳጅሩ ራኮሌ ቢፋናሚ አሶን ቶንታኔ ሰነራ አኔ ሚልኪዳን ኢማጅራጀተኒቱተኒ ከናን አዴምስ ኩን ማልፈካታ ከይሳው ቦባሉላ ኢኛ ከና ወልትሁ ብሪንሳን ታሰማ ቱሬ ወልቀበቴ እንጂፈኖን አርገማ ቱሬ ፊጅሩ ቡዋቀቤ ሰሞ አብቺ ሶቺራ እንጂሩ ሰጀደኒ ናሚ አሰውዳ ማል ኡፍካ ቀብዱ አካ ሶቺ ኦኪን ኦጂ ዋራና አብቺ ገጌሳ ጅሩ ኤጋ ፓቲ ለመፋ ነትፈካታ እንደጎጎሬ አሳ ሃራ ቹን ቢፉማ ሄራ ፊ ሴራ በረኩም ለማፍቁ እኒ ቶርባ ተረት እንዶፍኔ ካለስስ ሴራ ፊ ሄራ ሰገንታ ሲያሳ ፊ አከስመስ ሄራ በረኩም ለማፍቁ እኒ ቶርባ ተረት እንዶፍኔ አባው ቦዳ ኢሮጀል ቀባ ኦገነ ኦላና ፊሉ ኢሱማ ሰንረጋስኔ ኢሱማ አንዴ ኤጋ ኢሮ ተነራ ካሴ ህሪኖን ጫሳሌ ኒቱረኒ ህሪኖ ተጫሳሌ ካና አኩመ ሄረ ተነራት ጅሩቲፊ ኤገ ቅንዴ ፈነ ወንተን ዱረቲ ሲ ካሴ ሄዱ ከስ ኤገ ደበረም ቦደቲ ረኪኖ ተጅረን አገረ ማልራ ከይ ጀደ ጀደመ ወልሙርሚኒ ፊ ቄቂ ጉዳን ፈልሚ ጉዳን ኤጎ ደመም ቦደት ፋሊ ዱረቲ ሲ ጀደሱን አብሶ ሰበከና አከናት ሙደመት ጌሳዋን ታተ ከም ከነት ከም ተቆት ዲቢአመ ኢሰ ኸለሰ ሴና ለክፋመ ሴና ኸለሰ ሐማተ ቀብሶ ኦሮሞዳ ዱበት ዲቢሴ ከነ ዲቢሱን ቀብኑ ጀደመ ቃሳሃራ ዞኒሃራ አኩም ከናን ድረቲ አዘቲ ጫሳን አኩም ሄረረ ጅሩት ዩቱባመ ኤገሲካ ቦባሌ ነታመ ጀተኩን ቢፍሙ ወሎቲን መሪያታሜ ቦባን እርቡሽን ንጋ ተቆፋ ለምፋለ ፋቲፉ ፈሳት ሌንጎ ዳሜቹ ከነከይ ሰተጋ ወንቲ እንጂፈኖ ጉጉዳን እሰትዩ ዲና ረት ተርሲሞ ዲና ፈጫ አካታ ዲኒ ኑረት ቦባአቱ ሬፊ ገኖተ ደብረን ኑርኩታቱ ኢራ ኢቲሚልካቱሬ ሳነፋሻል ሱዳን ገርተ ወሎዳን ቅንዴፈመ ወሎዳን ቦባአመ ኤጋ ሚልኪሌ ጋሪ እንጂፈንዶ ጋሪ ዲንልን አከ ኢኒ ከለሳ ሰነት ዋን ቀበቱ አከ ከለሳ ሰነት አከ ኒንዴምኒ
sakalame waan qabatu akka wallaalchu qabmeti namuu kallatti kallatti isaatiin yeroo sa'aatii fi kallatti guyyaa tokkotti itti fufame injifannoo bareedaa fi cululuqaa baay'ee gammachiisa abdii namatti horu tarsiimoo diinaatis inni irratti baafate kan cabse karoora baay'eetti qindoomina qabu ture. Egaa agammaa ittiin fufaa jira. Injifannoo guguddaatu galmeeffamaa jira. Kanaaf waliigalatti akkaataan waraanni bilisummaa Oromoodhaa egaa waan kan keessaa bahamee waan jirtu walitti agarsiifamee bifa haaraatitti of haaromsuun leenjii haaromsa kennuun barnoota adda addaa kennuudhaan wanta hir'ina jennee kaleessa waan kana fide jennee lafkeenya san cufa akka guuttatu gama siyaasaatiinis hir'inoota jiran gama rikruutimentiin hir'inoota jiran kana akkaataa waliigalatti tika keessaatiin jedhu kana rakkoolee turan sana qabne akkaataa itti aannu inni qindeeffanne socho'ne keessatti bu'aalee guguddaa gara fuulduraattis ammoo kan itti aanutti dhufuudhaaf kan nu geessu fedhiin akkasiitis hamleelleen itti jira. Bobbaan ati baante kun injifannoo milkii ammas ittum jira jechuudha. Ammas ittum jira. Gara fuulduraattis kan caalaa qindaa'ee kan itti fufuudha. Baay'eetti fedhii guddaa bifa akka sanaatitti deemu fedhii guddaa waraanni qabu. Fedhii guddaa qabaachuun ammoo injifannootti si geessa. Kun egaa hafuura akkasiisantu mul'ata. Hafuura akkasiisanaanis ammoo injifannoolee guguddaa galmeeffamaa jira jechuun. Ayyee, egaan hojii boonsaan hojjetamaa jiru kaastaniittu dhimmoota namoonni burjaajii irraa bilisa ta'anii fi akka dhaabaattis Oromoon ammoo waraana bilisummaa Oromoo abdataa jiru wanta qilleensarraa odeeffamuun akka inni abdiin kutannu gochuu fi yaada tokko tokko qulqulleeffachuu fi isinirraa gaaffii kaasaa jirra. Egaan dhaabni ABO caasaa hin qabu qilleensarra jiraa yeroo jedhamu dhageenya. Egaanittis isinis amma akka kaasaa jirtan baatii gurraan alaa bifa haarawaatiin hoggansa waloo teechifateera. Akka itti aanaa dhaabichaatti dhaabichi akkamiin sadarkaa kana ga'e yoo dhugumaa kanii sadarkaa caasaa hojii ittiin hojjetu qabu ta'e ammas maal hojjechaa jirtu dhaaba akkamiiti? Fakkeenyaaf dhaaba olaantummaan yaada tokkoo nama tokkoo yookiin heeraaf seera qabaatee socho'uun dandeenyedha. Heera bara 2017 maxxanfannee deemaa jirra kan jettanii fi kaammoonnis beeknullee akka jirtu ta'e namaaf hawaasaaf akka ifa ta'utti ayyee fudhadha. Dasaa daandii egaa caasaa hin qabuun qilleensarra jiraa yeroo jedhamu dhagaamaa jette. Duuba yoo sun hin jirre iyyuu milkoominni aganaatu hin jiru. Garuu akkuma duratti hiikaase darana ka duraanitirra waalteeffatame rakkoolee jiranis waloodhaan karooras waloodhaan baafachuun caasaa guutuu akkuma heerarra siin jedhe sanatti caasaa guutuu lakkaa'ame yeroo ammaa kana egaa hojjetamaa jira jechuudha. Egaa yoon akkas jedhu namni tarii fagoo laalu waan hedduu beekuu dhabuufaa mala. Garuu kan nuti hojjetaa jirru bifuma akka kanaatiin egaa gara fuulduraattis kana caalaadha qindaa'ee hojjetama. Maaliif itti jira? Durattiin sii kaase wanta tokko qajeelchuudhaaf yeroo dheeraa sirraa fudhachuuf mala. Yeroo gabaabaatti wanti hedduun sirraa'ee qajeelee deemis dhabuufaa mala. Waan amma dirree keessattan siin jedhu. Agartee caasaa guutuu jira jechuudha. Caasaa guutuu jira. Waan kanammoo gara hojiititti itti deemamaa jira. Yoo kun jiraate hojii guddoo hojjetta. Yoo kun jiraate rakkinoota adda addaa furta. Yoo kun jiraate agartee hafuura tokkoon jaallummaadhaan hojii hojjetta. Kanaaf amma kan kana ittiin deemaa jirru bu'aaleen milkiileen argannes
rinoota jiran la rinoota jiran kabachuudhaafis agartee baay'eetti waan guddaatu hojjetame. Egaa keessa keessaan dhufeera kooleen akkuma duratti nama sirra deebee sii kaase. Wanni tokko ogguu xiqqoo qure deebistee bakka sanaan ga'uudhaaf yeroo sirraa fudhachuus mala. Wanta akkasiidha akkasiidha qabsoo keessa jirta, warraaqsa keessa jirta, waanan duratti sii kaases akka jirutti jira. Kan rakkoolee sitti uumu, kan rakkoolee kana garma dhibiitiin dadhabee gar dhibiitiin sitti fidu jiraachuu faa mala. Egaa isa kanarra aanuudhaaf isa kanatti qiyyaafattee tokko lamaan osoo tokkoon jedhin lama jechuu hin dandeettu bifuma akka sanaatittiin itti fufumaa jira. Kanan sii kaasan malee irra deebi'e milkoomina sitti agarree jira. Agartee bu'aaleen agarre wantoota adda addaadhaa agarsiisu furuudhaafis egaa milkii guguddaa qabaa jechuudha. Kanaaf wanta jedhamu kun cufaayyuu irra aanuudhaaf waloodhaan dhaabi kun dhaabaa hooggansa waloo gaggeessu hooggansa waloodhaa gaggeessu keessatti qoodi ati baatu qabda. Namuu qooda qaba. Qaami hoogganaa ammoo isa kanatti fayyadama. Nam tokko agartee bu'aan isaatis diqaadha. Namni hedduun ammoo yoo walitti fide kan namni tokko hin argin sana agarsiisa. Bakkoota rakkinni jiru walitti fida. Yaada kenna, yaada burqisiisa. Kanaaf kanaan durallee muuxannoo isaatti guddaadha qabna. Kan akka nam tokkootti gadi bu'ee gadi buutee fudhachuun wantoota ati yaadde sii bal'isee deebi'ee namoonni sunis ammoo fedhii fi hawwiidhaan waan ati itti gadi kennitu fudhatee yeroo inni milkoomsu ture jechuudha. Kanaaf isa kana itti dhufuudhaaf dhugaatti jalqaba isaati. Egaa rakkinoonni adda addaa jechuudhaan kan mudatan jiraachuus kun akkuma jirutti ta'ee ammatti kan deemaa jiru akkuma duratti sii kaase wanta hedduu kaafne kan sabaaf hin taane ganna lamaan dabre kaafne wal morminee wal abaarree waan inni hin ta'u qabsoo Oromootiif kan ta'uu danda'u kan qofaadha. Akkanatti waliin jenneet kan malee hin fuudhu jenneet walitti deebineet caasaa kanatti wal deebineet deemutti jirra. Inni kun ammoo adeemsa keessatti bu'aan isaatis namuyyuu argaa deema. Hojiittis agartee qooda walirraa fudhachuun qooda walii kennuun gaafatama walii kennuun gaafatama sanarratti deebitee namni kun itti dhaga'amee hojii hojjetee siifillee waasii kennuun bifa akka kanaatitti nuggu deemtu bu'aa olaanaa kan qabu ta'uu egaa eenyullee ni beekaa. Ammas egaa nutis akkuma heerattii fi seera dhaabichaati irratti hundoofne hooggansa waloo kennuudhaaf kan hir'ate sirreessuudhaaf, kan laaffate jabeessuudhaaf deemsi deemaa jiru ittuma dhufna. Hirnoonni jiran sirreessuun dirqii ta'a. Nananichi sararee siimu waan seenaa duratti sii kaase akka waan kanatti ciccitee sirreessitee duratti tarkaanfattee Oromoon bu'aa itti argattu godha waan ta'eef kun itti amaname wal dandeettee waan jiru cufarratti waliin falmite keessumatti dabruutu qofaatu Oromoo duratti tarkaanfachiisa. Keessattuu sa'aatiin kun sa'aatii murteessaadha Oromoodhaaf. Egaa raafama impaayiritii taanaa kan agartu kana. Raafami kun yoo waraanni bilisummaa Oromoodhaa jabaa hin ta'in, yoo tokkummaan Oromoodhaa jabaa hin ta'in, wanti Oromoo irratti gadhufuudhaa deemu eenyufillee ifaadha. Namni didiqaallee ijoollee illee kan arguu danda'uutti dhufuudhaa deema. Kanaaf fallisaatiif furmaanni isaa tokkichi waloodhaan sochoote humna jabaa taate seenaa kaleessate irraa gam tokkotti tarkaanfatte jijjiirama fiduu danda'u. Ilmi abbaa caaluu qaba. Yoo abbaa hin caalle taate achum dhaabbatta jechuudha duratti hin tarkaanfachiisu.
Achum dabbat bakum khalesa te jita chud jar sabrenda barqaat. Achum dabbat. Ammo durat kam te bakhasanango udaf ati dabarte argamu qabda dabarte argamu mo hojiranis rakole dalat marayu fudate likimsite kan khalesa sun aketin debini gote durat kam fachisun dirqamata ay. Fudachu qabda likimsu qabda. Ama waregama kaysa toko lubbu qofamiti yokana mo qama irachu qofamiti waregam miidamun lenjir miidamun kes ati olfute yojetetate kakalesa tisade dalamatti yokan saditti bafte dentan inoromo dabu amankab waregam yati baata turtesun waregami kalesa baature kaharraganna jan kan kesetti baature sun bilashat yokana mo hoji odum beekni hoji diina hojjete jechu hoji diina hojjete jechu kanaf isa kanatu bu'a qabeessa isa kanatti namitu amane bifa kanatinin deema jirra isa khaleesatif en gaddaatirra wajjaatti deemne kan kana caala bu'a qabeessa taasisun dirqamata kun ennu birattillem fudhatameet akkanatti tiyaajirraachu ayega yaadota tokko tokko dhimma dhaabaatti walqabatu fejjennooti walqabatu gaafilee tokko tokko sinii kaasa ammatti ejjennoon dhaabichi gama bilisummaatiif walumaaf qabu maalirra jira wanti sharafame jira gabaabinaan jaaldaandii kuni waan dhaaba kanaaf gaaffii miti maaliif jennaan walabumma bilisumma daf ware gamya gasko sumbay isakana dabet ummati kenna samame ariame ajefame pakatet sadarka sanatinge ilme sati gabaret bakakan arra bakam majruwanatin nu yadikun yada yada sharafamun denden yada sharafamun denden isumu khanatu Oromo khayse jira. Sababi hangarrat ummati kun aba kana warega mabarbaachis baasa jiru fi yaada kan. Ideology kan kun khaysa bahu indandam. Akad abat gonkumayu sanarra gartokot de mi indandet. Maalif wareegama qaqqaali itti baasameet dhugaa sababi inni hin cabne sababi inni itti gamani seenaa tolchinaa dhodhanu seenaa isaan tolchisan keessaa ba'ee sadarkaa kanatti dhufeef dhugaadha haqa Oromooti kanaaf dhiigatti dhangalaaftee kanaaf ilmeetti dhabdee kanaaf abbaatti dhabdee kanaaf qabeenyatti dhabdee kanaaf mamte kanaaf biyyaa baate. Agarte sababa kanaaf hangarrat kundijira kanammo waran bilisumaro motis hun bakka kanange hire kan argamsi su findir qamata aytu wontirra sharafam gonkuma yunji in sharafam nes akit sharaftu sinjir acci gawudaf qapsoy danno goda jira qapsoy dannot agarte sharafus ittifubus kadendaw waran bilisumaa oromoodha isa xumuraa ummataan gahee hiree murteeffannaa isaa wogguu inni mirkaneeffate sharafeefu dhiiseefu ilma isaa kan itti qabbare kan rakkoolee hagam itti arge isa waan taateef isa bira jirti malee akka kennatti bakka kan jirti jechuudha garti sharaftu hin jiru koota hagamti itti obba'e agartee. Egaa jennoon dhaabichaa kana yeroo ta'u kan maawaa wal qabatu gaa dhaabni yookaan waraanni bilisummaa Oromoo rakkoolee siyaasaa impaayirattii keessatti uummanni Oromoo fi qaamonni impaayirattii of irkaa qaban waliin turan kana waliin qaban kanaa furuudhaaf marsaa lama bisiginaa amma aangoo of irkaa qabdu waliin taa'ee turuun ni yaadatama. Marsaa lamaan kana keessatti waliigaltee irra gahuu dadhabuun mareen sun adda cite. Maree taasifame keessatti dogoggorri jaallan bakka bu'anii deeman hojjetan maali yookaan deemsi deemame dantaa sabaa waan miidhe qabaa
jechuun hanga deebiin argametti bilisiginnaa waliin mari'achuu irratti boris ejjennoon dhaabichaa maali? Wanti isin kaleessa gootanis dogoggorri isaa bakkitti mul'atu jira. Maaliif jennaan yeroo qubaa namatti qaban dhageenya waraanatti illee gadi fidanii waan odeeffamuu aarraa irraa isa fudhatee fi aarraa irraa isa dideedha. Warra marii bilisiginnaa waliin mijeeffatuu fi warra immoo lakkii jedhee dura dhaabbate gidduutti raafamni mooraa eegale waan jedhutu jira. Isa kanarraas qaama waan kana keessatti hirmaate illee turtanii maal jettu isin yaada kanarratti? Jaaldaandi kun amma akkaatiin an jettetti wanta amma akkas akkasii akkana akkana raafamni kun dhalatee akkasii jedhaniin kun guutumaa guututti dhaara. Kaayoo irratti namni rakkoo qabu hin jiru. Waanan duratti sii kaase ture ganna lamaan san keessatti gaafa sana rarraa'i jira. Gaafa sana araaraaf teennee jirra. Hin jirru. Kun ta'e jedhamee beekaa waraan bilisummaa Oromoodhaa agartee burjaajii keessatti uumuudhaaf, uummata Oromoodhaa burjaajii keessatti uumuudhaaf ta'e jedhamee ajandaa diinni namatti kenne. Osoo beekuu baatees beeketis ajandaa diinaati kan kun warreen kana oofaa jiran. Wanti walitti dhiyaatu hin jiru. Kaayoo walabummaa bilisummaa hiree murteeffannaa fi araaraa walitti fidu hin jiru. Akkamittiin nagaa buuf, nagaan akkamittiin bu'ee kaayoon kaleessa ganna agarsiisanitti qabalaa turte dhugoomaa karaa nagaatiin akkamitti dhugoomaadha. Akkamitti dhugoomaa san keessatti akkaataan itti dhugoomu araara sana araara iggitaa kan namni haqaami dhibiisi iggitiisi hin goone araarichi iyyuu iggitaa haa ta'u. Hiree jechuun kaayyoo keessana bakkaan ga'uudhaaf akka hidhanii isaanii wantoota hedduu miinsi isaan ittiin fayyadamaa turan sana kan akka sanatti hin finne kan iggitii itti godhuudha malee kaayyooniti. Agartee kaayyooniti. An kaakaafte san keessatti bakka sanatti anilleen isa lammaffaa irratti hirmaadheen ture. Maarree odoo kaayyoo sharafee jiraate araara buustee galuu malee maal? Araara buuftee galuu malee wanni dhibiidhaa maantu jira? Kaayyoo sana sharafuu dhabuuf wareegama kaleessa ba'e ganna shantamaa itti ba'e bifa hin taaneen ukkaamsuudhaa deemamuun mo'ama. Akkaataan isaan itti dhufanii fi akkaataan isaan itti dhufan akkaataa wanta nuti qabsoo goone fi wareegama akkas gosan itti baafne ittiin balleessan yookaan ittiin agartee maqaa sanaatiin balleessan ka'atti akeekkate dhuunfaa irratti fa'aa akeekkate agartee waliigaltee natti gootu iggitaa hin ta'in akkaataan sanatti yoo hin ta'in osoo kaayyicha sanallee gootee borsi galchee waan feetes godhuu danda'a jechuudha. Kanaaf deemsi yeroo sanatti deemame kaayyootti kan hin buune akeeka kaleessa wareegama gas goosuun ganna shantamaa itti ba'e sana kan sharafuu hin danda'a akka inni hin sharafnetti waan san gara nagaatti deebisuudhaaf godhameen alatti wanti tokkollee keessa hin jiru hin sharafamnes sharafuus hin danda'u. Osoo waliigalteen akka isaan barbaadanitti waliigaltee san fudhattee galtee eeti sharafe jechuu hin dandeetta. Iggitee isaa miti jechuudha. Osoo isin jechuu baattee illee boru amansiisummaa hin qabu sharaftee jirtaa jechuudha. Garuu akka sanatti osoo hin taane akkaataan itti deemamu egaa wanti waan kana namni hin beekne hin hubanne waanuma dhibiitiitti propagaandaadhaaf yookaan jeequmsarma keessatti dhalchuudhaaf wal amantaa qondaalotaaf hoogganoota hedduutti akka hin dhufneedhaaf agartee kaasanii wanta garii
akkaataan inni itti ibsamu qaamonni silaa hubachuu malan hanga hubachiifame hin jiraa jechuudha. Agarte soo waan ittiin diigumsaa barbaadan wanta duratti ka'ame amma ati jette san jalqabarra jette san kaasuudhaaf kan ittiin fayyadaman kan waraana kanas ummata kanas burjaajii uumanii waliidduu keessatti shakkii uumanii agarte hojii diinaa diinni akka barbaade takka fedhetti akeeki diinaa qawweedhaan hin dandeenye diiguudha barbaada. Kanaaf akkuma duratti siin jedhe waraana keessattis biyya alaa kanattis gama gamatti dhaabsisee hedduu walakaa keessatti kana godhaatiin itti fayyadamaatii jira jechuudha. Kun burjaajii uumuudhaaf kan godhameen alatti wanta araara'ee fi kaayyoo walitti fide jiru. Deemsa araaraa akkatti xumuramu, araaraa akkatti xumuramu, kaatatti xumuramu. Inni sun ammoo akka isaan barbaadan sun kaayichaaf kaayyoo sharafuu waan taateef nuti immoo sana fudhanne kan kaayyoo tana hin sharafnee fi haa ta'e isiinis hin fudhanne. Isaan akkaataan isaanitti dhufan akka dhibiiti qophii nagaa buusuudhaaf osoo hin taane akkaataa isaanitti dhiyaatan dhugaa maqaadhaaf nagaa ta'enne jechuudhaaf jechisiisu malee waan gannaa gas guutuu wareega masgabsan itti ba'e akka sanaatitti hin xumurama jettee waan irreegdee itti dhuftuu miti. Maqumaaf akkaan ta'enne jettee propagaandaa uummataafis warra biyya alaa kanaafis itti fayyadamuudhaaf gooteen alatti dhugaatti nagaa buusuudhaaf wanta gaaffii Oromoodhaa ta'ee fi nagummaan karaa nagaatiin kaayyoon sun bakkaan ga'u laf kaaftee laf keettee fi deebiftee hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu kuni propagaandumaaf burjaajii uumuuf wanta dhalate kana waraana keessattis uummata keessattis badhisanii akkuma kaleessa siin jedhe jalqabarratti sii kaase kan shanii jaatti uummata kanas waraan kanas qoodanii agartee sodaa isaan amma Oromiyaadhaa qaban kana kan itti laaffatan maqaa mallate kanattiin godhan. Kun ammoo kasaaraa Oromootiitti fidu, kasaaraa Oromootti, boruwaan Oromootti, biyyattiin tun garsiinitti deemaa jirtu irratti kamuma namni argu kan yoo uummata Oromoodhaa irree jabaa waraan bilisummaa Oromoo amma jirurra jabaa taasise tokkummaadhaan qophaa'e jedhe carraa dhufu badiirrees dandamachuudhaafis kaayyoo kaleessa wareegamatti kaa'e dhugoomsuudhaafis kan lamaan keessa ejjaa jechuudha. Kanaaf jabinniin jabaachuun tokkummaadhaan duratti tarkaanfachuun sa'a ammarra jirturratti darana jabaatee hojjechuun Oromoodhaaf carraa isa dhumaati yookaan ammoo Oromoodhaaf gara badiiti. Kanaaf iyyuu haa irra jirru kana waan kan dhaggeeffatuun waan hin taane oofuun inni beekee godhu diinummaadhaaf ta'e. Inni kaan ammoo osoo hubatin hojii diinaa hojjetu waraanattis gabbuusu. Jalqaba irratti sii kaase qoodamuun 2001 jalqaba uummata hawaasa biyya hambaa jiru irraa isa sanarraa dirreetti gadi dhufaa ture. Kan 2008 guutummaatti achirraa gadi dhufee osiin jedhe homaa hin qabu jechuudha. Gaafa rakkoon dhalate akkuma duratti siin jedhe namuyyuu garee kaan saammatu irratti garee nyaabaa ofitti galchaa nyaabii kaan kana sasadhee idduu lamaanitti rakkinichi akka gara furmaataatti hin deemu ibidda bobee boba'aa itti godha. Keessattuu barata ammas kaluu gannadhamaan kan boba'aa guddaan asirraa gadhu. Boba'aa guddaan qoodi silaa qaamota akkasiidhaa sun yoo waraanni bilisummaa Oromootu dogoggora keessaanii rakkinoota akkasiisan qaamii silaa puush godhee gar tokkotti deebisuu danda'u qaama hawaasa keessatti iyyuu waan biyya keessaa ofirraa lakka inni keessaan qabu hawaasa biyya alaa jiru silaa
سينا خنرا براتي خليس اللي مالن كيستي دلغي قودا ما خن كيسا مالن قودا قبي ما نورمو ابو سجدي لاله نما براتي لاله عابته ولي سايدوتي اكستي ولتي گدفه ركو دري كيستي ابو سنايو فرو ملير ور فرو ملير يوغان كاستيرو اغرت دغا لفجر تورتون دايت انجلان قودا غدا قبول سينجان امو خان خم برجاجي خن شوفايو كم كما تكاستين غره بابا اب دري كيستين قاجو وروت امت سيناني اكاستي غدانسون ور اينو سنتين نيسته يو كان فدي ادا لال فدوا كيا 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 دا يو كان نا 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 موات كان فدي اسيستان اندري سانسن ما اكيستان انسن ما كي كون ام سمي خخليسا سلال خان قدرت سي قاس سميت تي رومو بكسانات دي بي 0 تي دي بي ساتريت اغرت خان اما خاصيت تجد في ورانا قيسس يتجد في داني اكسكسكسي يدن ارا ايه شرف ما فين ولي غلطن غلين ما فولي غلمن غلين باي اي سمبل وان تي نمي ادبا فچو دندو وبچوس دندو نمي قبصود اخنا مالقانست اي وان دو دنگرغار قودا قبا كنني كنغو اورمو داف وان اورمو ابو اقبو مل وان اورمو ديبيسه بو اقبيس استاسيس اكاليس بكسنت اس جيس غودون قبو قامي قندالتا خامي يو هندري جرنيس سين الرابرچو قبا بوعتو كون قبو فرمو داف كانات وريغم برباچي سوچو متي بافته ولو مسو كومته توما غرسانات ديم بيقفاتو يو كانا غوت سين الرابرت تجرت يو كانا غدو بات بكم خليس ترمو دي بيستيچو كانافي ديم ساتام نكون وان برجاجي اومداف وران خي ستي ركين اومداف اجندا نيشاني زوني كم كيسطو لام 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 اومودا رافاجال يمال كنا مو اخي كدينات اغرت اخي كدينات ديني امو هرينو تفيق او وقسي امنتا كسي وراك سمارت لافين جراچو غنشن الدوني غنشن غنجا موطنون قبسو خيستي جرو يوت ديقات قبسو خيستي عمل عمل فر وراكساتي عمل وراكساتو جرا عمل فر وراكسا خنجدن كان كسبا خنا كسبا خنا لكسي كاوفيتي يركد فدي ادا فدي دون فقبو كان يساقلا قالتيسو عملوتا فر وراكسا جدن لجر كون الوتا الوتا تيغافاتي قبسو تيغدفته دركي تيكا وراكسا سنت جيجيرچو قبدا جيجيرو افا مويرو سرافودتا تيمسي ديماتو ريسون عريتي دا اني هون قاو دينا بنيف